Yaadaan. Karaa jaalalaa kanatti nama rifadha beekte. Waan jaalalaa deebi'a. Naayatuun akkasii Fanni miti. suu bara alaga beemi Naayatuun achumaan akkasii. fanniftee dhiifteer. Isa. Fanniftee carraa Gaarroo carraa dhiiftee bara. fanniftee ana fanniftee carraa Eh? fudhattee qofa maal jechuudha qofa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa salaamtaan tan jettan onni irraa kaatee lagaa fi gara kattaa murtee bakka jirtan hundatti isin haa rakkabtu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isin jechaa hordoftoota keenya bakka jirtanis salaamtaan teenya tanne irra kaatee sinaa geessu jechaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaadha. Kabajamtoota hordoftoota maal maqaan kee fannis hawaasa hafamu hin jiru maal fannis maal jedhamu. Hordoftoota fannistuuf maqaan isaa kun natti hin tolle. Na fannisu siman seellee nu irraasi. Akkasumas dubbiillee balleessa jechuudha. Dubbii balleessite argatti. Akkuma maqaa keetii kanatti dubbii balleessite. Sababa san ta'eef har'aan tamne waan inni dhufeef maal barbaada dhufe. Dheengaddaa guyyaan ani manaa bahee sila ani ala jiru sila namni walitti tottolcheeti haada walitti susupheeti gara mana nama deebiseenna. Inni daranuu duuba banziilatti naqeeti akka ibiddi bu'e qacala boboo godha. San waan ta'eef har'a immoo har'as waggaa duniyaa mana baate laallatee waan dhufeef meen hin gaafadha. Duniyaa ijoollee facaaftee kunnaan maal har'as waan jechuu deemu maal barbaadde irraa. Har'a Ijoollee dhiisee deemu jechuun dhufte maqamu. ni shakkisiisallee har'a kiyya kun. Shakki garuu. Ajaa'iba. Dubbi qabdee yoo ta'e dabala. Anummaa wanni fardii na fide siimu yeroo isin mana hin jirre wanni na eeggadhee dhufeefis akka waliin nu araarsitu silaafu beektaa waan balleesse balleesse dubbiin dhiiraa silaa siidaadha. Nama jalaa garan galanii abdii na jalaa gara gale wanni kutte kutte amma walittis fayyanii eega gara gale ammoo akkanaa fi si waliin nu araarsu jeetiin carraa tuubiis qabadhee gama kee dhufe. Carra. Maqaan keessan kun maqaa ajaa'ibaati immoo nu dhiba. Carra. Wanuma nuti barbaadu jiru tunu carraadha. Carraa ta'e isin jala baddoo. Asuma jiraa hin badne. Ay carraan si Maquma malee egaa carraan jiran sannaa miti. akkana si godhaa carraa. Carraa ta'e carruma ta'e barbaadu biyya baana ta'e isa dhokattee immoo sitti ajaa'iba qabdi walla. Fannis carraa. Arrarrarra. Maqaan keessan kun baay'ee nama dinqisiisa. Kiyya kun awwaalamaadha. Kee kun dhiise abaaramaadha. Awwaalama dhokataa. Awwaalamaa bira kutee abaaramaa. Fannoo gadi hin buune. Maaloo maaloo inni fannoo tan rabbi nurraa qabu. Carraa tana na jedhu carraa tana hotteetu nu jala dirree keessa kan nu oofta duuba. Ayyaa carraa yoo carraa. Arisa qofa nama bara. Amma bakka keessa deemtanii kana. Ayyaa carraa carraa akkana xiqqoodha. Bakka keessa deemtan inni kana. Ay Biyya keenya talabaa carraa maaliif nu Ameerikaa Kanaadaa fa'aa nu oofu iddoo. Ifumaa fulaa argu jira bara. Ay carraa carraa carraan tanuma. Carraa. Rabbi hin godhini. Nama jarrummaa kun nama. Carraa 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 kee carraa kee ay carraa kee jabbalata. Carraa carraa kee ta'e. Fanni si hojjetee deemtee carraa. Isaas fanni. Manguddummaa. Manguddummaa na fide gaarree. Carra qaba jechuudha. Carraa fanni si harkaa si qaba kana nu barbaade jiru lafa tana si. Yaa daawwattoota. Isa duubaan hin Yaa daawwattoota. Uummata kana uummanni kun biraan nu fidanii. Silaa nama gartee haati manaa ilmaan irra facaafte qottee waa koflillee hin qabu. Carraa fi fanni si wal jala yaa mee kam jennaan jettan. Tokko ni fannisa carruma kana. Carraan fannifamtee fanni si irra taa'u jirti. Fanni si fanni Isa duuba jira bara. Kan nuti dirree duwwaa sana keessa carraa barbaade yaa'u jiru. Ayi ayi carraa kee. Carraa yamanii. Carraa. Hayamoonii Carraa. barsiite kan isaa. Ayi carraa. Asii gataa biyya isaanii akkasii miti. Ameerikaati miti. Ameerikaa itti haa jiru. Carraa isaa deetu. Ammaaf fayyamani gaa. Carraa yamanii. Kanaafuu bara. Si haa gubu hin jiru nu gubdee as Kanaafuu keessatti. ta'ini bara. Ayyee maal barbaada dhufte maal carraa fi Har'a gaa dhugaa annis kana dura gaafa gaari manaa deemte si bira dhufe silaa gaa namni waan gaggaarii namni duddubbate akka kana manaa deebisu nama gorsuu qabaa silaa hanga dandeet. Inni dalagaan isaa Inni dalagaan isaa daranuu akkatti fannifamtee alatti haftu godhe gaafa sana. Akkuma si Akka inni dhufeen illee viidiyoo san dhufee inni gadhiisan giseen argu isa bira illee dhaqee loleen tureen. Ayyee. Amma gaa osuma nuti isa biras dhaqnee wanni tun sirrii miti isaan jennu atillee alhamdulillahi mana deebite. Amma gaa abdii biras dhaqxee inninis gaa abdiis gaa waan ta'etti kun nagaa mana isaa gale. Abdii hojis mari'annee duniyaa bira dhaqnee duniyaas ni araarsinaa abdii bira dhaqnaa durri namni itti balleessitee duniyaa caala abdittu balleessitee hin jennan. Egaa abbaa manaa tokko abbaa maatii isaatii fi waan isaa hunda dhiisee alabbee bikkuma jiru sanitti sibattiin dhaabbadha jechuun sirrii miti. Gaafa sana amma akka inni jette akkasii gaa sibattiin dhaabbadha jee achis deegaruu ture. An si duuba waan isa sirrii miti sirrii hin dalagne jee. Alhamdulillah atillee deebite gaa mana keetitti. Amma gaa abduma biraa odeessine tokkoffaa abdittuu guyyaa sana keessa jechuun ni balleessite. Abdumaa ugaa abdumaaf isii walii araarsine dhiifama abdis kadhatte achumaan abdii wajjin yoo rabbi jemmas gaa guyyaa biraallee goonu duniyaa bira deeyne duniyaa araarsine achuma karaa fayyadamne. Waan gaariidha iyyee. Waan gaariidha gaa akka maqaa keessanii kana yoo ilaale waan araaramu waan inni godhu hin qabu. Dhiisi maqaa rakkoo qabu. Ni qayyaranna. Ni qayyaranna maqaa gaa. Aboo maqaan hin taane. Maqaa kanaa ta'amtu nu oofu jira hun isaanii qayyaranna. Maqaan kun hin taane. Fannisii fi carraa wal jala yaa'uunis hin taane. Maqaa kana. Carraan san kaa awwaalee wanaan isaa arfannite. Ayiwaa hanga uummanni kaan bahari dhume kaan suudii dhume kaan carraa barbaadu dirree keessa aduun fixu jiru. Kunoo inni kana. Fanni carraa fuutee fannifattee waggaa deemtu nate namni maal maal si dhagaya. Rakkoo. Saniifuu carraa lafa kaa'e. Carraa banii aadamitti haa dorgomu carraa lafa kaa'e. Ni deemna rakkoo. Irraa bu'ee mata fannisarraa. Ni buuta Ni bu'a ni bu'a. ni buuta. Ni bu'a. Ayyuu waan feetan illee narra siif. Carraa Oromoo naatti fayyadamtu. Har'aan illee waan itti siif hin eeyyama. Sababa ati jala dhufteeni waan dhufteef harkadhu. Galatoomii. Eeyyuu akkasiiti gaa'eetti inni kun akkuma maqaa isaatti waa walitti fannisuu malee faayidaan qabu na fakkaata. Daawwattoota fannis akkasitti kaa silaa namni kaa waa karaa nama guddaa yaadeenna dubbii akkas goggodhee biraa kute har'ammoo dhufeeti duniyaan sodaadhee akkana ijaarsanitti wanni na godhuun ooltuu jee har'aan tan ammoo akkanaaf isii wal fayyiftuu jee dhufe carraa fudhatee deema carraa isaati duniyaa hin manaa hin jirtu. Duniyaa manaa hin jirtu. Duniyaa ilmaan facaaftee gabaatee har'aa wajjin halkan lama. Eeyyee. Fannisiin ba'a. Ayyee. Amma Hawwata guyyaa gaarii dhufe. Tabiraatu na Ammas yaadni yoo kan biraa ta'e nu waan dandeenya jechuudha. Tabiraatu na qabattee Laan jirti. keessummaa biraan nuti hin tuqini. Ayyoo se. Amma isin sababa jechuun michiyyuu sana jecha michiyyoo haa ani obbolummaaf hin gaa gaafa rakkatte gaafas biyya raaftee baharra baatee rakkattee rakkoo keessaa baase sababa sana irraa qaba harkatti michiyoon. Amma dubbii sana jechuu giseenii fi akkamiin siif michiyoon wal qunnamtan jedhanii na gaafatan dachaas faal akkana akkana jee ukkaname. Eega dhugaawwanni biraa garaa dhoosanii duuti yaani. Dubbiin garaa dhoosanii fayyiti jenna keessa. Sirri. Akkasitti kan fayyine fayyummaan duraa dhuftu jedheen waan sun dubbadde. Haa ellaan ati akkana jedhuma fuuf jettee baate. Waan duraan hin hubatin hubattee jechuudha as keessatti akkasii. Akkasi gaa ammaan tana kun anaaf ijoollee harkaa wal qaba. Akkanaatiin siin jaa gaa itti mee gaa yoo rabbiin jee gaafuma isiin mana deebite. Ani amma mana hin jirtu qonaa beekaa ammaan dhaboo jira. Soggaan dhufe duraan manaan dhabu warra akkamii dhabamte jeen suuta dhooisatti abdiin narraa kadhadhu waliif fayyitaniiti isinii ati amma si dhageessi jechuuf hin dhufe garuu dhufnaan hin jirtu jechuu jira. Ayyoo har'a mana hin jirtu. Gaafa isiin mana deebite inshallah yoo rabbi jaa akkas akka gaafa sana ta'e dhuftellee manguddoo onillee si dhoomaa rakkoon qabu. Akkanaatiin siin jaa Rakkoon qabu inshallah. Isiis kaa erga isiin qabaate kaa gaafa sanillee balleessi gaa amma inninis isii ugaa keertu jala yaannee tuma deebisuu qabna kaa manatti namni deebisunuma. Ayyoo. Yoo rabbi jee. Yoo akkas dhiira taateen jaanii wal fannisiin. Bara inni wal mareennee walii galleetuma bara na jalaa deebi'e bara. Ati Nama bara haadha yeruma- manallee facaasu hin jenneen haadha sa'a manaa. san keessa haadha manaa dhiisi hin jee hin jenneemi bara hin jenneeni. Uumaa dhiirti jechuun duraan jirti. An nama jaalalaan qabame biraan dhaabbadha. Humnaanii mi bara san kattii daadan. Hawaan sanis seenan humnaanii miti. Humnaan inni itti jira. Humnaan ta'ee milkaa'ina garree. Inni humnaan itti jiraare. Beeka namni waan qabu dhiisee maatii fi ilmaan isaa hunda yaatti dhiisee ala bee ala jiru. Nama bira jiru ala bee ala jiru duba humna wanni duba jaalannoodhaani. Bara nama na jalaa gara galee. Jaalalanii miti. Jaalalaanii Silaa miti dogoggora rakkoodha. kana seenu. Abbaa maatii gabbee guzii ala ganda taa'u. Jaalalanii miti. Jaalalaa duba san gammachuudha. Jaalalaa miti. Hai. Inni kaasanirra na deeggareeti. Sarri deeggare bara si achitti Hoggas lolee. walii galle moo waliin galle? Haa fannis. Eegaa bara akkasii. Haa fannis dubbiin fannis. Ati abbalaa bara amma akka shari'aatti yoo deebine rabbiinu yaasaa yaartii iddoo kijibanii walitti deebisuun ni jirti yaanii bara. Kijibni qabaan biraatiin hin taane malee. Sanii furee ati gisee waa kijibanii silaa walitti deebisan jennaan guddaa jidduu danda'a roohaa ta'e bara. Danda'a bara. Dandaartee mati siin deeggara. Baran jaalaluma inni jalqabee irratti hin dhugaa miyyoonni bareeddi dhabuun qabdu. Uma waan jaalatte harka dhusi biraan jira kiraa manarra afanni manarra hin narra. Jeen hammeenyaan jenneen haadha mana keetittis dhiisi hin jenneen viidiyoon sun ni jirti misa. Ni jirti bara sirrii misanumaa amma isin gaafa dhageesse. Dhiirti jirtu jirtii fuuti baar fuudhee maa girgiriin hin ta'in. Fatee maaliif hin adiin amma deebi'ee. Badala na bira dhuftee akkas na jechuutu san. Silaa duniyaa bira dhuftee akkana jechuun. Ee isiidhaan jette. Isiidhaan. Maali? Waan Amma isiidhaan fuusisee. ableen shunkurtiin ni jirti. Ableen shunkurtuma amurtu jeetiin isii. Ularrallee dhaabbattee akka sanitti olumtee fiigdu. Bakka badala dhuftee naa jettu sana har'a silaa dhuftee isin jette manguddummaa waan barbaadu hin jirtu isin jettee sila. Hin jiruu kaanu yoo nu beekti hin jiru. Fuusisii fatiyaan. Shunkurtiin kisan muramuu jalaa baatee barra. Fatiyaan waan taane kun fuusifte baharuu fuudheeti irinis yoo fuudhan mucaan bareedu akkuma naan jettu kana sila isiidhaan jechuu qabda na fakkaata. Egaa walitti araaramnee hin jaan. Ee wallaa akkasuma. Egaa walitti araaramnee hin jaan ammallee sirraan hin raanfadhu. Kana gana sila amantuu barate. Dursantu garaa keessa jireessi. Silaan ifee isiidhaan jette anillee Ganaa sillee amantuu. faayidaadha. Shunkurtaa fi timaatimii hafuura baafata jeetiin isin juutu ta'a. Ammas maka akkasuma dhufee akkasuma godhe sanfaa dubbiin nutti uwwise. Hangan silaa fuudhullee. Lee dhugaa bara mana. Ana akkasitee gireetu. Silaa siin lolaati kam ilaalan abdiin. Akkamiin waan akkanaa dalaydatti. Wanni akkanaa sirrii himi manaa baatee jechaati. Silaa godhan namaan qabattee teessisinillee. Namni nama achitti ittiin dhiisu. Nu dideetuma nu harkaa ba'ee fuudhee jira namni hundi. Si Nama qofaa sidee miti. garuu harkannaani. Na didee fuudhe akka rukichi sani. Eega malee. Sila akkasa. Guyyuma dheeyte nati. Isiin nama isa deegaruu agarraan daranuu Ayiwa. maraa cuuqaate jechuudha. Maal Si jechuudha. deegaruun kiyya dogoggoraadha. Dogongorallee guddaa. Maatii TV. Dogoggoruma garuu. Daawwattoonni maal siin jee? Eh? Daawwattoonni maal siin jee? Na faarse. Miti an duratti dhagee uumi. Na faarse. Daawwattoonni. Faaruun faallatti gaa aksitti na faarsanii. Mucaa bar koomentii ilaaluullee hin jibbe. Boomuu Hordoftoota kiyya ammaa kana. An akkuma daawwattoonni siin jee sanis siin jee. Sirrii miti. Ganumaafuu haadha Isaan gorra abbaa manaatiif haadha manaa jidduu seenin. Wallaahi yoo dandeesse walitti jibi Sila maarra kaasanii? walitti galchi. Maarra kaasan jette? Gaarraa kaasan ootti haasan. Eega gowwaa sana. Gowwaa. Gowwaa siin jeene? Gowwarraa eegatee sana jechuun waan biraati. Alleen isinumaan deeggaran daawwattoota. Isinumaan Dhuguma wallaahi namnummaan tolchite isaan jee tokko hin jiru. Nama silaa wayii tolcha jaan hawaa balleessu. Akkuma maqaa godhee qote guyyaa san inni silaa. Yoo ilaalan muxawwaa kana suduudni asirra ta'a. Wayii tolchaa jee namni itti himata. Gowwaa balleessu maal jedheen? Dhugumaan gowwaa jedhanii. Bakka jettanii. Wamanni qabu jettanii. Saniifuu yoo of sirreesse of sirreesse. Of sirreesse Laa ganaa sirreessa. Amma laa kanaan dogoggoru. Ani si yaadeetiin hoggasuu dogoggora keessa. Natti yaadame. Ara yaalaa kanatti nama arifadha. Naayaatuun akkasii. Fanni suubara alaga beemi Naayaatuun achumaan akkasii. fanniftee dhiiftee. Isa. Fanniftee carraa carraa fanniftee ana fanniftee carraa fudhattee qofa maal jechuudha qofa. Annuma dhiiftee biraa deemte. Carraa. Ittillee hin deebinee bara. Carraa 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 fannisu nama fanniseetuma sibicha fudhatee deeme malee kan kan fannitee kana qofa. Ani si duubatti hundatti ka'ee bara. Yoo akka kun sirruma ta'e. Laa sirrii hin daleene gaafa saniif. Ayiwaa. Sirrii hin daleene waan akka nama ta'e hangalallee nama deeggaree gaafa san na dide amma gaati eegaa duu mana keetti deebite. Iddaa gaafa san dogongoree nama isuma keessaa dhufte. Yaa daawwattoota. Naanna jalaa garagale. Ee bara. Hoggas naaf inni dogoggora nutti fakkaachuutti hin jirtu dhugaa. Yaa daawwattoota har'a carraa haasoftuun argama. Carraa bira teessee haasoftu carraa. Carraa haasoftu. Akka namatti. Carraa akka namaatti haasoftuun arga carraa. Ayyayya carraa. Ol guddi dubbadha. Carraan ni haasofte har'a kun dhuftee asii. Takka laatiin isin hin jaa fannisii deeman carraa. Isaa fuudhee deeman warri carraa barbaadan. Isaan dhokoyse isaan dhokoyse duraanuu. Isaa dhokoyte akkasiin dhufee har'a kun carraadha wajjin duniyaa wajjin waliin nu araarsee sababaan si deeggareef duniyaa akkanatti qiimii hin qabanne aarii keessa galtee waan jirtuuf anaaf isii gidduu nagee buusee akka bal'oon najjaashii fi isii gidduu nagee buusetti jeete har'aan kana dhufe inshaallah Mee afamma. sababa carraa fudhateef nagee gidduu nu buufna inshaallah rabbi isinis manatti haa deebitu hoggaa isin manatti deebite nagee isin gidduutti hin buusa. Takkaan na dhibe. Naafeetoo sa'a san keessatti dogoggora irra ni jirra sa'a sila wal maree nuti. Ati dogoggora irra kan keef inni beeyta. Anuma Gisee wal mareechuu jiru sana. anuma dogongoroo yoo. Akka dogoggoruu jirtu ni beeyta sa'a san keessatti. Anuma aan dogongoroo ni beekaa akkaan itti jiru laakiin dogongoroo sababni inni osoo hin beekutti jiruuf sababa duniyaa lafumaa kaatee kan na aarsiteefin. Osoo ati uumaa keessa seenis shakki. Ayiwaa waan Aare gisee aare bara waan Haya fedhe dhugoomsii jeen. waan fedhe Anis waan biraan godhe dhugoomsii waan kana. Tamam an aaree waan sayyoon godhe dubbatti dhugoomsina jechuu qabda. Fiifuu silaatii jechuun hin fedha. Amma hordoftoonni akkamitti isaan fuudhee ati maan fuunee hagamma. Dardarri loomee faana jechuu jiranii. An karoora kiyyanaa beekame. Anis akkasumatti kiyyanaa jira. Ee Sababa isiin aarii keessa na galchiteef karoora kiyyarraa maquu barbaade malee. Maal jechuudhaaf karoora kiyyarraa maquu barbaade malee anis akkuma keetitti karoora qaba. Ani karoora kan beekta anis karoora kiyyan hin beeka. Maal jechuudha? Fuudhii hordoftootaatiif hin fuudhuu jechuu kiyyaan. Akkamiin fuudha abbaan fedhe yoo. Guyyaa Namummaa namni nama buusa nama santu si bulcha. Hin oolamtu ammaas beektee fuudhuun. Ni dhufa guyyaan. Lakki tana hin jennu hin jennu nuti. Ka fuudhee beeku immoo waan fuudhee beekuu fi itti hidhachuu barbaada. Ni danda'amu hin danda'uudha beeka sammuun isaa akka tiyyaatii miti. Tiyya hanga fuutee agartutti Ati ammaa tanarrattuu jiila sii taate teetumoo taate yoo rabbi sii laaffise teetuma itti mokkoradhu malee nama waan Isii akkanaa ati maal dubbatu. fuudhee jedhanii barsiin lafa jiraate yoo lafa jiraatte akkamii abdiin jaalattaa jedhan. Isaa jaalatee fi Siitu bari Waa sirri siitu sirri. bari miyyoon ni bareeddi Waa akkami sirri diisa sirri. jee. Ni bareetti Ni bareeddi akkami diisa jee yoo si bareeddi fokkinesi. Sifuzu. Sifuzu. Annaa taniin walii baallamnee waan irra walii gallee jira. Taa'atii walii seennee jira. Isiin nama naamusaati. Quraana amma hafasuu jirti saniif. Ayiwaa. Ameen. Ati Saniin amma qaadhimadhee hin mul'ifne. Oo fannis fannifama. Ati Ati taa'atii walii seentan. Takaroora walii galtanii beellama walii galtan qabda. Ana haadha ilmaanii fannisa. Hin taane dubbiin fannistu. Hin taane malee. Hin fannisan. Bara amma amma si deeggaruutti hin jiru. Daawwattoota Amma galteera. arrallee borullee akkuma duree jettanii san ja'an. Sanum. Akkuma duree jettanii san ja'an. Gaamo. Eega. Ni beekan isaanuu asin ja'an. Ni beektan isinuu isinitti himu. Kanaaf, Akkanaati Ganuma hin jirjirin abbaa Inshallah, manaa fi haadha manaa gidduutti jirjiruun sirrii. gaafa duniyaa deebite hoggaa duniyaa deebite waan siif si gidduu jiru isin jidduu finna. Akkanaati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan nu tura. Nagaan nu jira.